Akkamitti akkaawuntii 2030 ol lakkoofsa bilbilaa malee banachuu akka dandeenyu viidiyoo kana daawwadhaa. Jalqaba irratti Gmailii keenya bira dhufna. Haala kanaan yoo nu dhufe bakka piroofaayiliin keenya jiru tokko. Haala kanaan akkaawuntii duraan banne yoo nu fide gara gadi bunee add another account jedhu tuqna. Kinu haala kanaan yoo nu dhufe bakka kana tuqna Google kan jedhu irratti. Amma qulfii bilbila keenyaa banna. Bakka kanatti yoo kana nu fide bakka kana create account kan jedhu irratti tuqna. Kinu bakka kana irratti tuqna. Asitti immoo first name kan jedhu irratti maqaa keessan, last name kan jedhu immoo maqaa abbaa keessanii guuttan. Wanta barbaadan jettanii barreessuu dandeessan. Fakkeenyaaf an firii Oromiyaa Oromoo jechuun barbaada. Haala kana nu barreessitan asirratti next jettaniin. Bakka kanatti guyyaa isin gaafata guyyaa barreessitan. Bakka kanatti immoo ji'a isin gaafata. December jedhee bakka kanatti immoo bara dhaloota keessanii isin gaafata. Wanta barbaadan jettanii barreessuu dandeessanii. Bakka kanatti immoo dhiira moo shamara ta'uu keessan isin filachiisa jechuudha. Shamara yoo taatan asirratti ergana ifama next jettaniin asitti gadi dhuftanii. Bakka kanatti illee isin filachiisa. Fakkeenyaaf an firii Oromoo waan jedheef bakka kana irratti tuqaa kennee fi next jettaniin asitti dhuftanii. Paaspoortii isin gaafata. Paaspoortii keessan paaspoortii itti barreessitan jechuudha. Wanta isinii qabatamuu danda'u. Jalqaba irratti lakkoofsa qubee guddaa ta'uu qaba. Qubee guddaa ta'uu qaba ifama. Gara gadiitti illee dhuftanii kanuma olitti barreessitan barreessitanii jechuudha. Kinu haala kanaan erga xumurtanii next jettaniin. Kinu haala kanaan yoo isin dhufe bakka kanatti lakkoofsa bilbilaa isin gaafata. Isin bira dabartanii bakka kana tuqxanii jechuudha. Bira dabartanii. Haala kanaan yoo isin dhufe next jettaniin asittis. Amma haala kanaan yoo isin dhufe asitti kan dubbistanii jirtanii jedha. I agree jettaniin. Kinu haala kanaan bamee jira. Amma immoo kan akkaawuntii bannisan ilaaluu yoo barbaanne bakka kana arganna jechuudha. Piroofaayilii keenya gadi tuqna yeroo tokko. Kinu haala kanaan gara gaditti firii Oromiyaa jedhee kan bane kinu asii arganna jechuudha. Amma immoo haala kanaan banannee erga geessine akkaawuntii tokkorraa akkaawuntii biraatti akka jijjiiruu akka dandeenyus immoo jijjiiruu akka dandeenyus asumaan daawwadhaa viidiyoo kana keessatti. Fakkeenyaaf YouTube yoo seenne jalqaba piroofaayilii keenya bira dhaqna. Haala kanaan yoo fide dukana yeroo tokko. Haala kanaan wanti nuti bannee nuuf dhufa jechuudha. Yoo dhufe akkaawuntii irra godhachuu barbaadan irratti gisee tokko gadi tuqnee raatii nu kenna jechuudha. Amma kennutti jiraamisa. Dura Ommo Ayman jedhee jira. Amma immoo firii Oromoo jedhee jira jechuudha. Haala kanaan jijjiirannee itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Ammas immoo akkaawuntii keenya jechuudha. Viidiyoo hedduu laalee akkamitti irraa viidiyoo duraan laalee san kiliik akka gochuu dandeenyu illee asumaan daawwadha.
jalqaba irratti akkaawuntii nuti irraa kilikii gochuu barbaadnu san irratti deeffachuu qabna jechuudha. Iddoo kana tuquudhaan akkaawuntii keenya filannee kan nuti irraa kilikii gochuu barbaadnu san irratti deeffanna. Fakkeenyaaf an isa kana irratti deeffadha yoo ta'e kunoo haala kanaan naa dhufa jechuudha. Amma irratti deeffadheen jira. Jalqaba irratti gara gadii dhufnee laayibarii bakka jettu kana tuqna yeroo tokkoof. Kunoo haala kanaan nu fida yoo ta'e iddoo kana iddoo hiistoorii bakka jettu kana tuqna. Kunoo viidiyoowwan nuti daawwanne haala kanaan nu dhufa. Kunniin viidiyoo kooti. Masmara diimaa mul'isaa jira nu dhufa jechuudha. Masmara diimaan kun irraa badee taanaan irraa kilik ta'ee jira jechuudha. Erga haala kanaan nu dhufee booda gara olii baanee tuqaa sadeen tana gisee takkaaf gad tuqna jechuudha. Kunoo iddoo kana tuqna. Kunoo haala kanaan nu dhufa jechuudha. Clear watch history kan jedhu kanarratti tuqxan jechuudha. Erga haala kanaan sinii fide iddoo kana tuqxan. Ammallee ol deebitanii click search history bakka jedhu kanarratti yeroo tokko tuqxan. Haala kanaan sinii fide ammallee iddoo kana tuqxan jechuudha. Kunoo haala kanaan click ta'ee jira. Kunoo iddoo kanatti haala kanaan click ta'uu nuuf ibsa jechuudha. Kanaafuu amma duubatti deebinee viidiyoowwan nuti ilaalle yoo jiraate qulqullaa'ee jira jechuudha akkaawuntiin keenya. Kunoo haala kanaan viidiyoon homtuuyyuu hin jiru jechuudha nu bira. Akkasii haala kanaan akkaawuntii keessan qulqulleeffattanii fayyadamuu dandeessan jechuudha. Baarakallahu fiikum. Akkasuma haaluma kanaan xumurree jirra. Channel keenya fuudhatan subscribe gochuun amaatii keenya ta'a. Viidiyoon nuti tolumiyyuu like gochuun akka nama fayyada hojjetamu share godhaa. Yaada qabdan komentii jalatti nu barreessaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.